Akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota raadiyoo madda nageenyaa kanneen iddoo garaagaraa teessanii hordoftan hundi keessan hojirra jirtu baga jiraatanii guyyaa har'aa kana waliin geenye. Egaa hordoftoota keenya kabajamoo guyyaa har'aa barsiisaa Alijii Hussein waliin gaafii deebii goona jirra. Barsiisaa Alijii Hussein bara 2020 keessa mootummaa amma hangoo gubbaa jiru biltiqinaaf hin jedhu kana hidhamee mana hidhaa keessatti iddoo dararamaa ture. Barsiisaa Alijii Hussein egaa TPLF fi waraan bilisummaa Oromoo bara 2021 baatii onkoloolessa keessa egaa kaaba Oromiyaa godina Walloo dhuunfatanii booda carraa sanii fayyadamee mana hidhaa keessaa bahuun isaanii yaadatame. Isa dabalatee namoonni hedduun. Obbo Alijii Hussein egaa mana hidhaa sanii bahee waraan bilisummaa Oromoo dabalamee Cibraa kallattii aanaa warra raayyaa keessa sossoo'u waliin sossoo'uun isaa wama yaadatamu. Lola TPLF fi warra PP jedhuutti ka'e kana sababeeffannee lola kana maaltu eegalee eenyutu eegalee sadarkaa lolli kun irra jiru maali? Uummanni keenya maal godhuu qaba ka jedhu gaafii deebii bal'inaan walii goonee jira. Barsiisaa Alijii Husseinis waan deemaa jiru kan akka ajaa'ibaatti nu ibsee jira. Egaa kan kana qopheessee simbiraan gahaa jiru an obboleessa keessan Muhee Callaadha. Kallattii editariitiin kan nu faana turu obboleessa keenya Ejersoo Wallooti. Amma kallattii maaniin gara obboleessa keenya barsiisaa Alijii Husseinitti sin dabarsa. Turtiin keessan hagadhuma sagantaa keenyaatti nu faana haa ta'uun affeerraa keenya. Aloo, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Raadiyoo madda nageenyaa irraan si bilbila akkam yaalii nagumaa fayyaa? Nageenyi badhaadha nagauma nagaa chontu jiru akkam isin fayyaadha warri madda nageenyaa? Nagaa alhamdulillah har'a geenye si argatuu keenyaaf guyyaa har'aa hedduu gammachuu qabna gaa'ee yeroo haalli qilleensi biyyattii yeroo ammaa kanas haala walxaxaa keessa seenee jira waan tokko uummata keenyaaf ibsuudhaaf fardoota shanee jaaniitis achitti olola baay'ee isinirratti oofaa jira waan ta'eef waan tokko uummata keenyaaf akka ifa gootan abdii isinirraa qabna. Ayyee baay'ee galatooma asinillee galatoomaadha wanti kalatti barbaadanii argachuudhaaf sagalee keenyallee uummata biraan gahuudhaaf akka uummanni bulchaa jirre carraaqii godhuu keessaniif galanni keessan bilisummaa haa ta'u jedha. Hayyee ulfaadhu kallattii mangara gaafii kiyyaattiin dabra. Gaafiin anis gaafachuu barbaade yeroo ammaa kana lolli ka'ee jira gara kaabaatiin sirna biyya bulchuu fi TDF yookaan TPLF kan jedhamu duratti hangoo irraa bu'e. Lolli kun marsaa lammaffaatiif jalqabuudhaaf maaltu dirqisiise? Lola kana marsaa jalqabaa marsaa lammaffaaf jalqabuu maaltu dirqisiise? Gariin jara Tigree ta'ee gala jaa gariin biltiqinnaa ta'ee gale jedha. Lolli kun akkamitti eegale achi kee jirta waan ta'eef inni lammataa immoo lolli kun yeroo ammaa kana haala akkamii gubbaa jira? Egaa lolli biyya impaayera Itoophiyaa kana keessatti kan jalqabame bubbulee jira. Jalqabbiin isaattis dhalachuu sirna nafxeenyaa yookiin ilmaan Minilik yookiin harcaatota warra Adaawiitiin impaayerri tun deebitee dhuunfatamuudhaan fi ergamtoota isaaniitiin dhuunfatamuudhaan lolli aduu san qabsiifame haga ammaatti illee hin dhaabne gara fuula duraatti haga sirni nama nyaataa fi sirni tokko eegumbatutti hin dhaabbatu. Kanaafus yeroodhaaf gaaffii jedhee turaate yeroodhaaf addaan sanuu iddoo tokkotti gaafa addaanii ta'e iddoo biraatti waraanni finiinaatiidha kan turu. Waraanni biyya kana keessatti iddoo adda addaatti finiinaatuma kan ture jirus. Kanaafuu waraana sirni nama nyaataa kun haala mijeeffachuu fi gaafa humni isaa dadhabee jalaa onkutaa'e of ijaaruudhaaf sababa adda addaa uumee sobee hamma ta'e tokko addaan kutee ture. Deebi'ee gaafa humna isaa ijaarratee ummaticha immoo ummata biyya kana sablammoota kana marsee isa kaan nyaatarraa kutuudhaan wallaansaa fi wantoota adda addaarraa muruudhaan erga dadhabsiisee gara kan dhabamsiisa jedhee haala karoora isaatiin jalqabe waan ta'eef kana sirnuma nama nyaataa kanatu jalqabe duras isumatu jalqabe ammas isumatu jalqabe isatu jalqabe waan jedhu kanatti ibsa jechuu gabaabaatti.
Tole hedduu galatoomi wanti adda namaa bahuu dhabee ture kana achi keessa jirta waan ta'eef mee uummata Tigraay kana ni jirta keessa jirta ummatichi haalli ummanni keessa jiru ummanni hedduu dararamaa jira beelaan wantoota adda addaatiin baay'ee dararamaa jira mee akkamitti ibsuu dandeessa uummata Tigraay har'a achi keessa jiran kana? Ummanni Tigraay keessa jiraatu raayyaa dabalatee sirna nama nyaataa kanaan nutis keessattuu uummata raayyaa keessatti rakkoonni argaatuma waliin jiraachaa jira waliin jiraachuu keenyallee akka biyya ormaa yookiin biyya alagaa deemnetti gonkumaa filingoonuu eenyu fi raayyaa fi maal akka taanes ni beekna waan ta'eef eenyu waa beekuuti Tigreeris ni beekti. Ummanni Tigraayis ummata haqa qabu ummata digirii 360 marfamee nyaan irraa citee dawaan irraa citee ummata parsantii dhibba guutumaan guutuun doonii itti murtaa'ee jechaadha. Jenoosaaydiin irratti gaggeeffame qorannoon as keessa gaggeeffame nuti ragaa jiraadha warra as keessa jiraatu. Jenoosaaydiin addunyaa irratti takka gaggeeffamee hin beekne ummata naannoo Tigraay kana keessa jiraatu irratti gaggeeffamee jira. Kana cabsuun dirqama ummata Tigraay dirqama waraana ummata Tigraay kanaati dirqama waraana Oogin qabsaa'ota sabaaf sablammoota biraati maaliifin ummanni akka ummataati akka hin qabu ummataa fi dhaabni waan walitti fideen jiru sababa dhaabaaf fi dhaabni tokko yookiin wanni jedheef ummanni beeleffamu gonkumaa seera addunyaa irratti waan ta'ee hin beeknee fi gocha ummata kana irratti ta'ee hin beeknetu ta'e waan ta'eef ummata biraati yoo ta'e wanta isaan ta'e kan namni ta'e nama nyaata meeshaa dhabu cimiinsa ilkaaniin fi geessi nyaata malee namni beelaan oduu ilmi isaa biratti taa'ee bahu osoo fiduu midhaan afaan walirraa saaqamuu didee ilkaa'uun akkuma walitti namee kan du'u meeqaatamatu jira. Kuni ta'uurra rasaasatti fiiganii ibiddatti fiiganii du'uutu filatama eenyuma oduu waan ta'eef murteen uummanni kun dhaabni isaanii kun murtee sirrii fi murtee fooyya'uu hin dandeenyedha. Kanaafuu bilisoomuun isaaniifis kinnaati. Isaan qofaan miti sabaaf sablammoonni uummata Oromoo dabalatee bilisoomuun isaa kinootiin milikiinaati sirni nafxanyaa kuni kufuun isaa waan ijaan mul'achaa jiru. Lolli erga jalqabame akka ammaatti wanta ta'eewwan ta'anii fi injifannoowwan galmeeffaman yoo ilaalte lolli kun abbaan haqaa eenyu akka ta'ee fi abbaan haqaa mo'achuu akka danda'e waan namatti agarsiisudha. Kanaafuu kuni dirqama lolamuu qabudha. Lola uummanninis wallaala haga beekaatti waraana haga uummataatti irra walii galee ejjennoo tokko itti qabudha. Mooraalii xiinsammuu cabuu qaba waan jedhu irratti walii galoo waan ta'eef cabuun isaa hin oolu jedheetti kan inni amanuu. Okay, Ali gaafin kiyya kan lamata mee egaa lolli kun eegalee waan tokko ibsuuf yaaltee turte waraanni Abiyyi Ahmad hagam jabaataa booji'amtoota tokko ammas gadi mul'isuu eegaleera. Booji'amtoonni kun waan yeroo isa dabre san viidiyoo ammaan dura hin baheen beene baasuura moo addumatti booji'aniiti waraana amma mul'isaa jiran kana? Waraanni Abiyyi Ahmad jabina waan jedhamu jabinaa fi dadhabina jettee wanni ibsu tokko jira. Jabina waan jedhamu hin qabu. Kan ammoo agarsiisuudhaan booji'amtoonni isaa koloneelota, shaambalootaa fi shaalaqoota qaamaan kinoo interviiyuu illee godhee fi waraabee jiru ni jira adduma kanatti. Lakkoofsi kun 20tti kun 15 hanga 20tti dhiyaatu adda waraanaa karaa amma kibbaa kanaan yookiin ammoo karaa amma raayyaa kanaan karaa Faarshinii fi karaa waldaatti jiru kana irraa booji'amee bakki booji'amaan itti hidhamullee dhabamaa jira. Waan nama sodaachisaa reeffi waan nama
ilmi namaa akkasitti dhiibbamee dhufee waan takka waan kaayyoon qabneef nama uumamni isaa nama akkasitti reeffi isaa lafarratti baqee karaa namni konkolaachisuunis karaa namni bosona kee deemee karaa namni gaazexaa keessa taa'uun dhabaa jiru kuni waraana kaayyoo malee waraanamuu fi waraana fardi lubbu ofii tiksuudhaaf waraanamu waan ta'eef osoo ciniinsaan ta'eefu waraanni abiyyi kun akka inni mo'atamu akka inni booji'amuu fi akka inni irraa booji'amu meeshaan isaa beekamaadha. Meeshaaleen gurguddoon asitti booji'amanii deeman waan nama qaanfachiisaati. Waraanni asitti dalga garee bokokee karaa bosona keessa guuteeru bosona Affaar keessa guuteeru waan nama qaanfachiisaati. Uummanni Oromoo keessattuu hoggansoota warra PP booji'aman dubbisuuf yaalleerra miidiyaa irratti dhiyaachuu danda'am. Waraana kaayyoo hin qabne kana keessattuu milishaa fi hidhataa dhuunfaa walitti guuree as ergaa jira. Kana dhiisi waraanni abiyyi kan ani cimaadhaa fi leenji'eera jedhamu maqaafuu asi dhufe wanni biyya ormaa tahaa jira. Biyya ormaa gabbisaa jira waan ta'eef ummanni keenya lubbum isaatiif jecha maatii isaa guddifachuu qaba. Asi yaa'ee biyya ormaa keessa dhumuu hin qabu. Jarri kuni waraana of ittisuu gaggeessaa jirani. Waraana lubbuu isaanii baraaruu waraana haadhaa fi ijoollee isaanii dadhabaa isaanii baraaruutu waan ta'eef mooraaliin waraana isaanii ittiin socho'u kan akkaan tilmaamamuu hin dandeenye ijaarramni isaanii caasaan isaan diriirfatanii socho'aa jiran gonkumaa kan waraana amma bilbilaan hoogganamee bilbilaan waraansamu kana walgituu danda'u miti. Waraanni PPdha kiiloomeetira fagoorraa qunnamtiidhaan hoogganamee waraanaa jira itti deemaa jira jechaa baqatamaa. Kun immoo keessa taa'eetti hooggansa ta'anii dura bu'ee waraansa waan ta'eef gonkumaa waliin dhaalu waraana kaayyoo qabu waraana garaadhaaf waraanuudha waan ta'eef uummanni isaa kun biyya isaanii irratti akkasitti loluu isaanii sirrumaa uummati Oromoos biyya isaa irratti akkasitti loluu qaba. Kanaafuu uummanni afaan keenya kana dhaga'u kan waan waraana kana irratti hirmaachuu hin qabu ergaa jedhuun qaba. Waraanichi eenyu akka mo'atu beekamaadha. Eenyu akka injifatu beekamaadha. Ummata gabroome ummata haqa isaa irraa mulqameedha kan mo'atu. Ummanni jijjiirratti mo'achuun ishii waan mul'ataadha. Ummanni nutis waraanni bilisummaa Oromoo biyya keenya irratti mo'achuu akka mo'annu beekamaadha. Gochi waraanni bilisummaa Oromoo garasii gochaa jiru waan akkana boonsuu. Kanaafuu uummanni keenya kan hubatee tasgabbaa'ee mana isaa taa'uun dirqama namni asirra fuudhee biyya ormaa isa gabbachiisuuf hin jiru waan ergaa jedhu qaba. Hedduu galatoomii ulfaadhu sa'aatiin keenyas deemaa jira. Inni biraa gaafiin kiyyaa biraa amma godina kaaba Oromiyaa godina Walloo keessatti akkaan sodaan uumameera. Sodaa kana keessatti uummata keenya wanni kun yoo kan gadi dhufu tahee akkuma bara dabreessan gadi dhuftee singantee duuba deebiti miidhaa guddaa isinirra gahaa jedhanii uummata sossobaa jiran akka uummanni sirna kanarratti duulu wanni TDF irratti duulu jechuu kadhataa jiran jechuu. Kanaaf uummata keenya mee maal jettan dhaabanni akkuma cinaa dabanii haa daawwataniiti moo waan kana akkuma ammaan duraa sanitti gargaarsa akkasii godhan feetan moo akka kamimee uummata keenya maal jettanii? Ergaan uummata keenyaaf dabarsu waraanni kun waraana duubatti deebi'u waraana dhaabbatu akka hin taane xinxaaltonni addunyaattis xinxaalaa jiran. Hooggansi warra naannoo kanaattis hooggansi waraanaas hooggansi siyaasaa isaanis dubbachaa jiran. Waraanni fiigee kama tokkoon qofa fiigee deebi'us hin jiru. Tooftaan waraana dura itti waraannamee fi amma itti waraanname tokko jedhanii yaaduun gonkumaadha. Lammaffaa humni yeroo sanitti gaafa PP maqaalee qabate san riphee lolaa taatee qoodaan deebitee cimsitee deebitee immoo waraana muraasa qabattee deemte sunii fi waggaa tokko kan keessatti waraanni ishiin ijaartettu
tokko meeshaa ishiin ammatti qindeeffattee fi lolli tooftaa ishiin ammatti qindeeffattee tokko waraana kana deebisuun ni danda'ama jechuun ni akkuma duraasan ni deebi'a duras maaliif deebi'e waan jedhu akkuma jirutti ta'e waa maal duubatti deebi'e akkuma waan jedhu yaa xinxaaluu nama barbaachisa waan ta'eef rukutamee deebi'e moo barbaachisummaa isaaniitiin deebi'e ammoo maal bu'aa siyaasaa argatan qaba moo yoo deebi'an yoo deebi'uu dhaban kasaaraa irra gootu jira moo waan jedhu akkuma jirutti ta'e san keessa nu galchu waan ta'eef garuu waraanni kun dhufnaan waraanni kun of bilisoomsuudha kaayyoo waraana kana of bilisoomsuu keessatti garuu diina bakka inni jiru adamsanii cabsamu malee bilisummaan hin argamu waan ta'eef ni dhufa hin dhufu waan jedhu irratti deebii kennuuf osoo hin taane kan dhufu taanaan ummanni keenya gonkumaa qabeenya isaarraa socho'uus hin qabu baqachuus hin qabu gonkumaa burjaaja'uus hin qabu olola bilchiginnaatiin gonkumaa burjaaja'uus hin qabu jarri kun gaafa seenan waraanni bilisummaa Oromoo hojiilee hojjechaa ture karaa cufee booji'ee meeshaa guguddoo isaanii nulillee mana sirreessaatiin nu baasee ergasanii jarri daseerraan kee dhuftee waanuma beekamu ammas taana uummanni Oromoo kan isa bilisoomsu waraana bilisummaa Oromooti kun eenyumtuu diiniin sirriis ni beeka haa ta'u malee diina waloodhaa waliin cabsuun jiraachuun ni mala yoo sun akka carraa kan ta'e uummanni keenya burjaaja'uun qabu mana isaallee gadhiisuun qabu olola diinni facaasu dhuftee deebitee dhufti waan jedhu kanaan osoo hin taane diina wajji qabatuu dhabu diinni keenya beekama waraanni sun otoo hin dhufin duras bilchiginnaan faannoo fi humna addaa naannoo Amaaraatti ta'e kan naftanyaa bilchiginnaa jedhamu kanaan hoogganamuun nu fixaa turaa ta'e waraanni yeroo adda addaa digirii 360 nu martee nu tumaa turaa saniin dura erga isheen dhuftee wanni ummata keenya irra ga'een jiru ummata keenya waraanni sun akka hin miine nu ga'ee guddaa taphachaa turre waraanni ummanni keenya hin buqaane gaafa jarri TDF achi dhufe erga TDF beemeebi ummanni keenya siyaasa irra hirmaateetiin kan fixame erga waraanni sun keessaa ba'e ummata nagaa fixame maaliif fixame gamta Oromoo ta'ee fixame maaliif fixe mootummaa naftanyaa gaaftu waan ta'e fixe waan ta'eef ummanni keenya ummanni Oromoo keessattuu ummanni walloo burjaajoo dhiise inni afaan Amaariffaa dubbatus walloodhuma burjaajoo dhiise mana isaa eeggachuudha kan qabu hattuudhaaf mana atlu hin qabu baqachuullee hin qabu si dhufuu jirti baqadhu kan jedhutu amma walloo kaabaa kana keessatti ummata burjaajessanii waldaa irraa qabee ummanni haga marsatti baqataa jira mana isaa cufee hattuun dura bu'ee haataa jiru. Asumaan gara walloo kibbaatis naannaa dasee kana kun akka jiru burjaajee jira kamisee irrattis naa godina Oromiyaa irrattillee burjaajaa jira burjaajii kana dhiisee deebitii fi maali dhiisee ummanni Oromoo keessa qofa tiksattuu qaba diina duukaa siriiree dhufee biyya ormaa gabbisuun qabu mana isaatiis baqatee deemuun qabu sororkaa'uun qabu naftanyaa mootummaan bilchiginnaa oduu isaaf kan ta'u ta'e isaa fi waraana bilisummaa uummata Oromootii fi waraana bilisummaa Oromoo adda baaseetti kan hidhu ture ummanni Oromoo gatii guddaa kan kafalaa jiru jibbiinsa Oromummaaf sirni kun qaburraa akka ka'e malee wanti biraa hin jiru waan ta'eef kanaaf ammoo waraana bilisummaa Oromoo maddii dhaabbachuudhaan utubuudhaan rukunnuudhaan deeggaruudhaan itti makamuudhaan bilisummaa isaa gonfachuudha kan qabu waa'ee qabsaa'aan saba biraa dhufuu dhiisuu suni waliigaltee waraana bilisummaa Oromootiin kan deemuun alatti wanni irra ga'u jiru uummata keenya irratti deebi'ee fi deemeen wanni darbe seenaa waraanaa keessatti tooftaan dura fayyadamee fi istirateejiin dura ittiin lolchiisame deebi'ee hojiirra hin oolu waan ta'eef uummanni keenya tasgabbaa'ee keessaa eeggachuu qaba dhibbi keessatti hirmaachuurraa of qabuu qaba burjaajii dhibbiin uummata keenya keessa facaaftuurraa of tiksuu qaba sabboontoonni keenya kanneen biyya alaa bilbilaanis ta'e karaa miidiyaatiin uummata keenya awweer godhuudha qabdanii
ummanni keenya akka sirna kana maddii hin dhaabbanne dogoggoraan amma kanarratti sirriitti hojjechuudha qabdanii erganan uummata keenyaaf qabu gabaabaatti kana jaallan. Hedduu galatoomi Ali sa'aatiin keenyas hedduu dhubeera kadhumaa carraatiifan kenna jaaspooraa biyya alaa jiruufis tahee warroota biyya keessa jiranis carraasa dhumaa sii kana gabaabsi waan jettu yoo qabaatte gabaabsi. Uummata biyya jiranis biyya alaatis ta'e biyya keessaatis kennu mootummaa dhufaa darbaa keessatti mootummaan hangana mootummaa abbaa irree mootummaan hangana diina uummataa ta'e dhageenyees agarrees hin beeknu mootummaan nafteenyaa keessattuu kun mootummaa abbaa irree isa dhumaati waan ta'eef uummanni keenya biyya alaatis biyya keessaa wal jajjabeessee wal tasgabbeessee mootummaa nama nyaataa kanatti xumura godhee bilisummaa isaa fi walabummaa biyya isaa ispeeshaalii manni Oromoo bilisummaa Oromootii fi walabummaa Oromiyaa mirkaneeffachuudha qabaa. Jaallan isaa jabeeffachuudha qabaa. Olola diinni facaasuun jaallan ofii beekaa ofii yookiin qabsaa'aa ofii shakkuus haa ta'u Gato ololuu raafis of qusatee mararfachuu fi deeggarachuu fi jabeeffachuu kan qabuun ergaa jedhuun qabaa wal jabeessaa yaadaanis beekumsaanis karaa faayinaansiitiin karaa hundaanuu waraana bilisummaa Oromoo bira dhaabbadhaa ergaa jedhuun qabaa galatooma horaa bulaa. Hedduu galatoome maqaa dhaggeeffattoota keenyaatiin baay'ee galatoomi isin jenna Ali Hussein hedduu ulfaadhu. Baay'ee isinillee ulfaadhaa nagaan.